Hayya jammartii maqaa Allahaatiin. كتاب سجود القرآن. Maal jette? كتاب سجود القرآن. Abwaaba jakiyya kun baaba gatteega sujuuda quraanaa, qaraatii quraanaa bakka sajadaarra hogguu dhufan sujuuduu jeeyya. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: Qaala jee Abdallaahin kuniin. النبي Allahumma salli ala Muhammad qara'e duuba rasuulli rabbiiti. بمكة. Suuraa najmii qara'e makka keessatti odon godaaninii. سجد. Fasajada fiihaa isii keessa sujuudeen. من معه. Namni rasuulaa wajjiin jiru hundi sujuudanii jaarsa tokko yoo taate malee jeenii. من حسن أو Fuudhe duuba watteegaa shanacha tokko wattee cirracharraa takkaa biyyarraa ni fuudhe barii. أو إلى جبهته. Ol fuudhe duuba gama addasaa akkatti gama addatti ol fuudheen. قال: يكفني هذا. Hangi kunuu addaan kaniin tuqe kunuu naaf gahaa barii akka fuudheetuma akkana jee kajinnii fi insiin hundi sujuudde jaarsi akkana jee jeekam. Hangi kunuu ni gaa wanniin kanaa jecha adda lafaan tuquuf hin jirtu. Duuba kiyya samit deebisee wanni adda lafaan tuquuf hin jirtu jeekam. Haaya kara duubaa samit deebisee kara mataa wanni hin qaqqabuuf. رأيته بعد ذلك. Haaya fara'eetuhu jaarsa san harkeetiin jira san boodaahi. قتل كافرا. Kaajjeefameen harkee duuba haala kaafira taheen ka addunyaarraa galeen harkee barii jecha qaalichi du'ee jeenuma san booda haatimalleen hin tolle jee qaalichi san manguddoo meeqaa islaamee jaarsichumaan kute jeekam. Manguddooleen hedduu islaamee jaarsa haala kufrii keessa jiruun ka addunyaarraa gale san rabbiin agarsiise jee jaarsa san qishna godhee bara qaalichi. Boo tanaa jecha hudduu dhadhaabnaa jeeti jee. Jinni illee sujuudi jaabar bakka kanatti jinnii hundaatu wattee ammaan tana suuraa kanaaf jecha jinnii fi insii jaadiini ganaa dhufaame asirratti akkasi dubbiin dhuftee yaadu mee jala oofi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: Abdallaa ilma Abbaasirraa Rabbirraa jaalatu jeey. ليست من عزائم السجود. Saadiin tun hin taane duuba jabduu sujuudarraa hin taane jeenii. رأيت النبي. Allahumma salli ala Muhammad dhugumatti arge duuba rasuula rabbiiti فيها. ha sujuudu isii tana keessatti. رضي الله عنهما أن النبي. Allahumma salli ala Muhammad hadiifni isaa sun hadiis ibnu Abbaasin je hadiifni Abdallah ilma Abbaan sun ergamaan rabbii sajada bin najmi kan ju'u suniin. قريبا من رواية ابن مسعود. Hayyattee dabree jira dhihotti kunoo riwaa ibnu Masuudin dhihaateeti. زاد في هذه الرواية: Dabalee riwaayaa tana keessatti: سجد معه المسلمون والمشركون. Sujuudan duuba tee rasuulaa wajjin muslimtootaa fi mushrikoota hundaa sujuude. والجن والإنس. Jinnii fi insiin takkalleen irraa namne hundi sujuudanii jinni illee ni sujuudde insiin ni sujuudde wanni hundi mushrikoonni hundi ni sujuudanii jedhe. Gayra haadha sheekii malee jechuudha jaarsi san malee jaarsi tortoraadha jeekam. Gaariidha. Suuraan gartee makkatti fasajada fiihaa ee fi aakhirihaa ee caqibihi idh laa yasii watema sujuudu qabla tamaami al-aaya. Aayata hogguu bakkaan geesse waloo gattee biharfin jila wakadaa tama yuseedu fil a'raaf aakhiraa keessatti wafi raadii keessatti caqiba wal oosaalitti ni sujuuddaa jee suuraadhaat wafi nahlii keessatti hoo ويفعلون ما يؤمرون أكثر سجود وفي إسرائيل ويزيدهم خشوعا بكجوت سجودا وفي مريم وبكية خروا سجدا وبكية أكرت خنا آية خنا خيس سجود ناجي. عن زيد بن ثابت رضي الله عنه: يفعلون ما يشاء آية وثانيها قد لعلكم تفلحون وفي قد الفرقان وزادهم نفورا بكجوت وفي النمل العرش العظيم وعند حنفية وما يعلنون ألف لام سجدا خيست لا يشكرون بكجوت سورة ساتخيت وأناب وخر راكيا وأناب وفسات خيست يسأمون بكجوت وعند المالكية تعبدون والانشقاق كذلك لا يسجدون بكجو. والفلق آخرها وسجد أي ومن معه قلت غير هذا الشيخ. Jaarsi sun هو أمية بن خلف je qaalichi kun. أمية بن خلف أو الوليد بن المغيرة takkaa'u أبا خالد أو عتبة بن ربيعة أو سعيد بن العاص أو أبو لهب أو أي أو المطلب بن أبي وداع. والأول أصح أمية بن خلف. Jaarsi sun أمية بن خلف tahuudhaatu waan gaariidha. قتل كافرا ببدر. وفي نسخة فرأيته بعد قتل بعد قتل كافرا. قتل كافرا. ومقتضى ذلك أن من سجد من المشركين أسلم. لكنه wanni kana murteessu mushrikoota irraa warri gaafa sujuudan islaama wanje. وسورة النجم أول سورة نزلت فيها سجدان تخيسا بوته، ولذا بدأ المصنف بها. تناف مصنفين بابرت تنان إيقل الدر سجدا خبوته سيداج. ولا يريد أن أول ما نزلت بالإجماع سورة اقرأ لأن السابق من اقرأ أوائلها وأما باقيها فمتأخر. جاء إن سورة اقرأ بكتكت قوتون إنبونه اقرأ خرج راسا مالي kuni kana jeeti. Jarri gartee gaa jinnii ni sujuudanii, insini ni sujuudde, maaliif sujuudan waan jiru san irratti gaa qissaan sunillee waa sirriidhaa miti jee beeyta. Qissa takka jira, qissaan sun waa sirriidhaa miti. Wanni maqaa dhahee jarri achirra gammadee sujuudee warra jiru jiraar. Gaariidha. الحاضرون منهم، وكان ذلك بمكة. Dubbiin kun eegatte أنهم لما سمعوا ذكر طواغيتهم اللات والعزى. San asirra qissaan tanaga. ومناة الثالثة الأخرى سجدوا لا لما قيل مما لا يصح miti, ammoo lafzuma dubbatu irra sujuuda yoo jenne malee waan jaamee miti. لا يصح أنه أثنى ni faarsee على آلهتهم jechuun san sirrii miti je. وإن شفاعته لترتجى jechuu takka irratti hawarajuu jira beetee qissaan sun baaxilaadha jee bar. تلك الغرانق العلا وإن شفاعته لترتجى je'ee rasuulli qaraatii quraanaa keessatti kana je'ee warajuu jiraar, wanni sun baaxila je. Garuu immoo lafzii kana وكيف يتصور ذلك وقد أدخل قد همزة الإنكار أفرأيتم اللات والعزى أمس هاي إلى آخره. والمستدعية قد الإنكار قد في المشرك. والمعنى قد تجعلون هؤلاء آلهة اللات والعزى ومناة شركاء قلتني، فأخبروني بأسماء هؤلاء إن كانت آلهة. لما تكون كان عدير وجري خنا كم السجود جماس ها قال ده sababni dubbiidhaa أو التفصيل بعد الإجمال باعتبار أن كل من المسلمين والمشركين شامل للإنس والجن. وعلم أن ابن عباس قد تم يسجد وتم بالسجود، وعلم بخجر عبد الله بن عباس بسجود الجن من إخباره عليه الصلاة والسلام. جن ويرك عليني رسولات جن لين سجود ده همناني في سجود ده كستي همالي جن أركون دندني. عبد الله بن عباس جي رسولات همي له مشافهة جي kallattiidhaan himeef أو بواسطة، وإلا فهو لم يحضر القصة لصغر سنه. Gaafa san xiqqaadha waan ta'eef waa'ee san irraa quban qabu je. Kanaafuu oguu san xiqqishe inni waan kanarraa quban qabu, rasuulumaatu himee fi san booda yoo jenne irra bareedduudha. Maatu waajibaa milaki sunnaadha. Haya. رضي الله عنه. Ay maate sujuuda lakki san ni jirti mi waan riwaa سجد وجه الذي شق السماء وبصره من بحوله وقوته فتبارك الله أحسن الخالقين تتو جرا mi waan qaraatii gattee quraana sajadarrat hadiisa jira du'aa isan garre. أما تعرف ها؟ اللفظ ما حديث جرا دعاء في أمان الله ها. بن ثابت رضي الله عنه أي أنه قرأ على النبي. اللهم صل على محمد. يعني إنهم قرأ دوبا إرجما ربي رتي. Suuraa najmii qara'e jeeyya. يسجد فيها. Waan sujuudni achi keessatti rasuulli rabbiiti jechaadha je waajibaa miti jechuu bar. النبي تمسك بالمالكية وبنحو يتي حديث عطاء بن يسار سألت وتمنت أبي بن كعب يتي ليس في المفصل منها شيء ججبه. قال الشافعي وأبي بن كعب يتي وزيد بن ثابت يتي في علم يتي بالقرآن كما لا يجهل وتي معهد. آي زيد قرأ على النبي يتي مع مات ما جت. عن أبي هريرة رضي الله عنه أي قرأ إذا السماء انشقت. إيه غارده. وقال ابن عباس على أبي رقاب تقوم وتي من لا يشك وتي إن شاء الله تعالى جاء أنهم وتي لا يقولونه إلا بالإحاطة ينجي ما قول وتي من لقينا من أهل المدينة وكيف يجعل وتي أبي بن كعب وتي سجود القرآن كم ولا لا جاء ولا وقد بلغنا النبي صلى الله عليه وسلم قال وتي من أبي إن الله تعالى أمرني أن أقرأ بك القرآن سرة القرآن قرأ قال وتي البيقين ثم وتي من تنقطع الشافعي وتي في الجديد بإثبات السجود في المفصل به نجري ايش مفصل خيسة ها جتاو. عن أبي هريرة رضي الله عنه اي قرأ إذا السماء انشقت. قرأ دوبا أبا هريرة كن إذا السماء انشقت خان سورة خان نقرأ بري نسجود دوبا إسيسن بك سجدا سن الرتي له في ذلك. إسان جامع مالف سجود جامع كان خيست جدوبا أبا هريرة لم أرى النبي اللهم صل على محمد ودور رسول ربي أركوبا ده خسجود وان سجود بري ججبه رسول ما أرجع في أرجع تنما في سجودي ها. عمر رضي الله عنهما قال قال جدوب النبي اللهم صل على محمد أية رسول ربي وعلينا السورة خنر قروت سورة جي سجدة هاي التي فيها السجدة خيسي خيس السجدان جرت يا نسجودا نتلين نسجود نيسا وجيني أحدنا hangan garree takka tokkoon keenya bootaa gartee egaa adda isaatiif hangan garree takkatti bakka adda lafa kaa'u namni hanga dhabee walirra sujuudu takkatti jedhanii kam adda kun duyduma saahiba isaarra kaa'e حتى ما يجد وتم أحدنا أي بعضنا قتم فليس المراد كل أحد بل البعض يجد الغير وتم المعين الذي يتم يدعوها فيه لكثرة الساجدين جيكم warri sujuudu baay'ina irraa wadayq ilmakaani bootaa rakkatu irraa ee fi gayri waqti salaati yeroon sun yeroo sagadaa kan ta'in ammas yeroo salaataati miti beeku bakka tattaanii qaraaniiti kamaa fi riwaati muslimi walau hiina izin as-sujuudu namni sujuudu qabaa walau alaa dhahri akii odoo duyda obboleessa isaa irratti illee taate dirqamummaa illee odoo hin ta'in duyduma irratti ati xiqqisho lafarraa olii irra yoo jiraatte amma asirra yoo jiraatte laa isaa asii sujuudu asumaan irra gajjetta duyduma irratti shaagootaa jee kam duraan shartiidhaa miti jee hin sharatamu kanaafi wanni illee sujuuda shukrii illee maet sujuuda shukrii illee akkasuma ولو قلت على ظهري سندت كلتين كوبتين دفنه ولو على ظهر أخيه هيا فقد روى البيهقي بإسناد صحيح سند فياتهن عن عمر بن الخطاب الره قال إذا اشتد الزهام هقوق ارتقى أمانتنا زحمان هدماتين منها على ولد توجه هدماته فليسجد أحدكم تكون كيسنا سجود سجدا خيزت على ظهر أخيه عمر بن الخطاب دويدا وبليس سارت سجود هيجي أي ولو بغير إذنه إذن الله قافته ملت سرتين سجود الله تإذن قافته ملت دويدا دنديسا جاكم مع أن الأمر فيه يسير أمر لافتو توجد الكمن اللي كان جر قاله في المطلب في المطلب ولا بد من مراعاة هيئة الساجد مو بأن يكون على مرتفع namni duyda obboleessa irrattiin sujuudayyuu kun tartiibni jiraatu qaba jedhe inni bootaa ol fuudhamtuu irra jiraatudha wal masjuud alayhim fi munkhafadillah lamma fakkeenyaaf ati asirra teessa inni kaasi sujuudu duydaa jiraami asumarraa irra gad sujuudda likkii duyda keetillee baayilaansiin duyda keetii likkii dhufa ifi olitti qatti irratti sujuuddu lafa wal qixaa irra jiraattan takka ati makaddaa fi firaasha gubbaachi irra teessa inni immoo bakka firaasha irraa gabbuutu irra jira isuma akka sujuude kana bootaa gudhabde duyduma irratti shaa goota jedhe ati shaa sujuuda goota. وبه قال أحمد لال أحمد اللي كان جيجي والكوفيون. وقال مالك يمسك وتمان تنئف قبيتها وقبا فإذا رفعوا سجده. Bootaa yoo dhabe hanga jarri hedduun kun sujuudu irraa dhaabbateetuma warri bootaa dhabe eega isaan ol je'an booda sujuudaa. وإذا قلنا بجواز السجود قتي في الفرد ففي سجود القرآن قتي أولى لأنه سنة عندنا يجو. على أن الطبراني قتي روى من طريق قتي موسى بن ثابت الرنافرة حتى يسجد الرجل على ظهر أخيه يجو الأمتين دفتجي. وبه أيضا قتي من رواية المسور بن مخرمة عن أبيه قال أظهر أهل مكة الإسلام مؤلفة، يعني في أول الأمر خيزت ورّي مكة إسلامنا مؤلفة حتى إن كان النبي لا يقرأ السورة فيسجد وما يستطيع بعضهم أن يسجد من الزهام حتى قدم رؤساء أهل مكة وكانوا في الطائف فرجعوهم عن الإسلام. هيا أبواب تقصير الصلاة. هاي غاري رغتي غمان تنا هاي بابا غرتي غام صلاة غباب سو إبسو خيسك ما رجيا. عباس رضي الله عنهما قال قال جدوبا النبي اللهم صل على محمد تاي رسول ربي 19 يچون غرتي غمان تنا دوبا بلتي خرس غلتا بري حال غرتي غا صلاة غباب سوني يچار جبو أقامة النبي في فتح مكة يتست فتح مكة خيست رسول نتاي مدينة راخية مكة لقيته بلتي خرس غلتا حال صلاة غباب سوني يچاكس. أنس رضي الله عنه غارد هايا خرجنا مع النبي اللهم صل على محمد 18 خيط جرى رواني يرغمس خون 19 جيمي خون 18 ليلة لا يصلي إلا ركعتين. قال في سند من لا يحتج به سنتوقع قبدي، لكن رجعت شافعي تم على حديث ابن عباس 19 خناج على جو. قال بيقيت أصور رواية أنه رواية ابن عباس وهي التي ذكر البخاري يجو أكثر رواية دفت 18 أدى مواهي. وهذا الجمع يشكل المس رواية قلت 17 خيط جرج 17 تون 19 تون 17 تون 18 مس إسين قريل لله تو النفر راودي ابن بريدة أقاوي بك عام الفتح 15 مس خلاشان تيتو جرى مس ها خلاص قال خلا تربة خلا سدد خلاشان قال في الفتح وليس بجيد تخلاشان جت الله ترجع لأن رواتها ثقات فقد أخرجها النسائي من وجه آخر. وإذا ثبت أنها سيئة فلتهمل على أن الراوي ظن أن الأصل رواته 17 سنسه فحذف منها يوم الدخول والخروج الرادر بجيكم فذكر أنها 15 قرية قيارة رويته قيار سنساتي في قيار مكربه لا اتلقوين أكس ها يخون كجين أما غير رواية توكا قبدي جين تبخاري تنملي ها خرجنا مع النبي ها مات ورما كواجي باب ساي وربيامو وربيا سلا خور أقوس إسلام الناس يعني خسلات يقلي أقوس يقلي وني كباب سمال تجري بيا ساني خيس جرني مكة جرني. أنس رضي الله عنه أي مع النبي اللهم صل على محمد بان دوبا إرقما ربيتي وجيني مدينة راغرة مكة بانجيني تيخ صلاة رسول ركال ملماني حنق ديبنوتي غرا مدينة إسان جامع دوبا أنا سينغتي أقمتم كم أقمتم مكة بمكة مكة أنقم تكتي إساني guyyaa gartee gaa kudhan teenyee barii jajjaboo guyyaa deemsaa malee achi teenye guyyaa 10 jechuun kun guyyaa karaa deemsaati. Haaya guyyaa 19 sagal karaa deemne kataan ammoo guyyaa 10 Madiinaa fi Makka iddoo amna guyyaa 9ti amna guyyaa 9ti wanni fagoo bar hedduu fagoodha. Haaya amma faagaa makiinaan hanga xiqqa si geessitii malee hujjaanya hogguuchi irraa karaa Madiina irraa karaa Makkaa deemu hanguma xiqqa dhaqan sunummaanuu fagoo iddoo kana boqotaniit. Akkasit deeman. Laaqana nyaatanii gabboonii haa. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال Qaala jee duuba. صليت مع النبي اللهم صل على محمد yaana ergamaa rabbiitii wajjiin salaateetiin jira bari ركعتين minatti rakaa lama jeeyya abbaa bakriitii fi umar faa wajjiini عثمان usmaanii wajjillee sagadeetiin jira gara duraa aangoo isarraahi usmaan eeganaani guutee barii jejebo usmaanni guutee keessattuu usmaan gartee hogguu makka dhaqu gartee manachii qaba jee gariin namaa wanni guutuuf jee ayya abdallah ibn mas'ud ammoo duraan rakaa lama lama odoo sagaduuti booda boo usmaanuma jala deema alkhilaafu sharru niyya jee kam walkhilaafuun kun gaarii miti jee bar arrakaa lama qeebalamtuu salaatuu kiyyaan naa sirri jee hadiisa akkasitti odeessee rasuulli musaafirummaa keessatti salaata gabaabsee salaata jeeti booda immoo oduma jedhan khilaafni kun gaarii miti jee jeer alkhilaafu sharrunii jee ofirraa guute jee kaminilleen haaya. عن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال Waan garii edaa khilaafa fiddi jedhanii oduma adillaa beektuun ni dhiifte jechuudha. Hawaasni si jala deemu adda bahuurra dubbii kabiirootiin mataa walii qabuun bareeddu jechuudha. Labba labbaa waa oofurra amma labba labbaa kabiirri kun isin gamana waa oofee kun gamana waa oofurra fatwaa haa ta'u fakkeenyaaf fatwaan takka asuma girgirii namarra keessa tun asii girgirii namarra keessa. Sanirra silaa alkhilaafu sharrun jedhanii fatwaa garii odoo dhiisanii ta hawaasaan girgireessan tanaan baan hedduu gaama maqaan dhoynu. Girgirii qub tokko nama dhaabanii akka dhiiraa silaa dhiiratanii alkhilaafu sharrun jedhanii kam silaa haa namni nagaani ba yookaan girgiriin haa. عن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال maat magriba laki magribni gabaabbatu kabiir magribni hadara wa safaran yeroo hundaa'u rakaa sadii nagatti. عن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال إلا المغرب أنجو كما في بلوغ المرام إلا المغرب فإنها وتر النهار جار إلا المغرب جار جت بلوغ عيسى قرتات إلا اللي سيدوني رافت عن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال إنها وتر النهار جيسا فإنها وتر النهار إلا الصبح أماس subiin akkuma dhuftetti hogguu duraatti rakuma lamaan akka salaata kaane dhufteeti san booda achirraan kaane jeesiin فإنها يطول فيها القراءة akka jeesanillee subiis achuma irratti haftee qaraatii sii dheertuudha jedhe. عن حارثة بن وهب رضي الله عنه قال Qaala jee duuba. صلى بنا النبي اللهم صل على محمد يعنا نون صلاة رسول ربيتي آمن ما كان بمن irra nagaya waan ta'e haala ta'e minatti gartee gaanuun sagade jee rakaa lama nuun sagade jeeni hawanni takka wanni sodaatu hin jirre buleessu aamana maa kaana min al-amni didda al-khawfi minatti rakaa lama wa kalimatu gartee maa masdariya wal muraadu bil masdari gartee maal jamu jechu akkasii jedhe sodaa fi miti wanni edaa salaata gabaabsanii musaafiru malee sodaa fi miti ka gabaabbatuuf jechuudha haa. عن ابن مسعود رضي الله عنه Ammoo in khiftumii jeeti jettee waa'ee salaata gabaabsuu musaafirummaa keessatti rakkuma lamaan san irraa yoo sodaattan ilaa tokkotti illee gabaabsuu waan jiru sana haata garii akkasi fasira. Takka hoo afur irra laysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salaati in khiftum jeemi inni sharxii jaadha. Sharxii sodaatiin gabaabsanii silaa mafhumni isaa yoo sodaatuu baatan hin gabaabsanii mire mafhumni kasiir kabiir mafhuma san hadiisa manxuuqaa bakkaa kaasiya mafhumni bakka sanii laa yuctabar jettaan manxuuqa musaafirummaaf salaanni gabaabbatuu kana itti laaguun sodaan jiraattuu baattu akkas ilaaltaa jedhe waliin naquun hin taatu maas achi deemtee walitti naqin haa. عن ابن مسعود رضي الله عنه Ayye ما قيل له hogguma isaan jaame jeeyyaa. إلا عثمان بمن Eenyuun ibnu masuudini hayya hogguma isaan jaame duuba usmaan nun sagade gattee hogguu jaameeni minatti nun sagade rakaa afur nun sagade hogguma jaameeni رجع gaafa duraati beekma kun istarjaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee barii eeganaa jee duuba. مع رسول الله اللهم صل على مدينة صلاة إرجما ربيتي وجيني ركعتين من التركة لما صليت مع أبي بكر رضي الله عنه صلاة من لأبا بكريتي وجيني ركعتين من التركة لما صليت مع عمر. عمر بن الخطاب وجه الله سجدتين جرى قرتي ركعة لما من التجي. فليت حظي. فليت قرتي نين قابدو بقودة خيته دافين وبري. ركعات. ركعة أفر الراهين. ركعة لما قبلمتو خطات قودة خيناته دافين وملي أفرين قوتو أكا يادا خيتي خنان قبض جي. أكنا قافة راجعة تريتي بودرتي ترخيسة عبد الله بن مسعود كن إفماف. الخلاف شر جاء أفرقوته جيكم. ها؟ Jechuun akka musaafirummaatti lafti ati deemtu kuni lafa dheertuu yoo kan ta'u taate yoonii fi gartee amma musaafirummaa akkuma rasuulli afur musaafirummaa keessa rasuulli irraa beekee afur guutuun takkaan dhufne. Jarri wal dadhabee wal khilaafuu dhiisee miidhee amma jarri kanarra haa tana bii dhuftu tasaabaanii haftiisanii haa kabira boota na gabaree numa jettu buleessu. Rasuulli musaafirummaa keessatti rakaa lama sagaduu ture atillee rakuma lama sagadda dubbii karaa gabaabaa deemuudhaaf. Rakaa lamaatu karaa godhamaadha akkana. Jechuun jawaazaa warri jiru ni jira barsan. Haaya qasriin salaataa tun azmiidha moo musaafirummaa keessatti salaata gartee gabaabsuun kun azmiidha moo ruksaadha moo azmiidha achirra wal dhabaniira. Azmii wanne yeroo hunda gartee musaafirummaa gubaatanii gabaabsita. Ruksaa guu jettee feetu ni gabaabsita. Ruksaa qabatuutu immoo irra caala ammas. Musaafirummaa keessatti keessattu rabbiin sirra laaffisee ruksaa qabatuutu irra caalaa jettaan. Irra caalaa qabatta. Yommuu qattee ammaan tana haatee sagaddee hoo jawaaz jettaan ammas. Sanirra amma ruksaa qabatuu santu irra bareeddu jechuudha. Fi amaanillah. عن ابي هريره رضي الله عنه. Sunnaan leelii nafu jeer. Sunnaan leelii hanga rasuulli yaabbiirra sagadu takkatti yoo yaafee takka. Gaala irratti sanu. عن ابي هريره رضي الله عنه. بغير قبلة قبلة ملت ما yaabbiin isaa akkatti asiin gad deemtu asuma gaala gubbaa sagadda. Haa. Makiinaa keessatti numa sagadda. Xayyaara gubbatte hoo. Ni sagadda. Motora gubbatte hoo. Nagatti. Shifeera taate immoo siin taatu. Nama gaaga'uun hin taatu. Sunnaa jettee maal jette? Darasummaa keessa haala jiraniin. Umrii guutuu moo? Hanga dardartee odoo teessuu areeda baaftee odoo teessuu fuututti moo baaba kiyya? Hanga sun nama gabaabsita. Goojjoo keessatti hoogganee fi jamaan wajjin isaan useeti taa'ee taa'ee afaan kaa'ee nama ka'ee gabbayee torba. Afaan kaateeti. Aboo waan biraa keessan fidin gaa. Hay nama wajjin sagadu waan silaa musaafira jeetuma afaan kaatee gabbayee fincaanii waddaatee asuma sagadaa rakaa lama. Sun waan biraati. Namni musaafira hogguu ta'e jammaa salaatu jechuudha. Hay waan biraati. Isaan mana qorannaa osan suuta information lafa jalaan naa kenne. Sa waan biraa fiduu deemaa jira. عن ابي هريره رضي Sa waan biraa fiduu deemaa lafa jalaan suutaan sirraa odeeffannaa fudhaa qoye. Haa. رضي الله عنه. Yeroo naa sirraa hoo sirraa himoo sirraa himoo naaf himta mooti. Haa sun dubbii biraati jeer. عن ابي هريره. Awwa sun waa ilmiidhaa miti. San ilmiidhaa miti waan biraati. Haaya. عن ابي هريره رضي الله عنه قال. Qaala jee duuba. قال النبي. اللهم صل على محمد وعلى ergamaan rabbii ni jee bari. لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم. Halaal hin ta'u intaloolaaf rabbii fi guyyaa akhiratti ta'amantee fi. أن تسافر مسيرة يوم وليلة. Bahu musaafirummaa deemsa guyyaa gattee tokkootii fi halkan tokkootiin. معها حرمة. Isii wajjin gattee gaa namni firaa kan jirre akkanumatti imaltuu bahuun isiif halaal hin ta'uu barii hin baqqa'uuf jeekam. Ilmiin qarallee ette moo ilmiin qarallee ette? عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال. Ilmiin qarallee ette hin baatu jechuudha. Hajjiif hoo hin baatu naannuma sanitti haala mijeessanii fi haa qaraatu. Tun dubbiin gaa wal fufuutii beekimma. Wal fufuutii akka hadiisatti haa kanumaan laa yahillu haaya. Gurbaan jihaada keessatti barreeffamee galmeeffameeti. Jaartiin tiyya hajji bahuu haa ta'e waan aktutubtu fi ghazwati. Kadaa wa kadaa duula akkanaa keessatti hin galmeeffame. Yaa ergama Rabbii, akkam jennaan, boo wanni jihaadaan taaneeti. Jaartii wajji bahii hajjii godhi, jaartiin kophaa hajji gad lakkisan hin jirtu. Hajjiidhaa misira ibaadaar. Haaya, abbaa keessaa guurrate. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: Haaya. رأيت النبي اللهم صل على محمد يعني أرك رسول ربيتي. عجله السير. Hogguu isa jarjarse duuba deemse, hogguu isa hatattame jeebar. يؤخر المغرب. Magriiba ka booda aansuun arkee barii. يا ثلاثا. Ni salaata magriiba rakaa sadi ishaa irra geeffateeti. ويسلم. Eeganaa ni salaammataa. قلما يلبث. Eeganaa agartee gaa xiqqaate wanni inni taa'u. يقيم العشاء. Hanga ishaayii dhaabu takkatti salaatu takkatti. فيها ركعة. Isiini salaata gartee rakaa lama sagada jeeyya. يسلم. Eeganaa ni salaammataa. يسبح بعد العشاء. San booda sunnaarran buufatuu barii jechaadha jebo. حتى يقوم من جوف الليل. Hanga walakkaa halkanii gartee gaa sunnaa leelitiif ka'u takkatti ishaa'ii gartee hogguu salaate sunnaa ishaa'ii irran buufatuu barii, sunnaa leelii immoo ni salaataa jechuudha. Sagalee ol kaaseet sagada kam, sagada jaariidha. Sagada qasrii keessatti, ahaa, jihaada keessatti. Yeroo kam, yeroo jihaadamu musaafirummaa ni akkasuma sagadni gartee qasriidha rakaa lamaan, fakkeenyaaf ishaa'ii haa ta'u, rakaa lamaan magriibaa haa ta'u, sagadni jihaarii musaafirummaa keessatti illee ijaaruma kaawii biyya qofa.